kabajamtoota daawwattoota keenyaatiif dhaggeeffattoota keenya har'as weerara dhibee koronaa ilaalchisuudhaan qophii addaa qabannee dhiyaanneerra. Qophii keenya addaa har'aa irratti keessummaa goonee kan dhiyaanne obbo Baqqalaa Garbaati. Obbo Baqqalaa Garbaa baga nagaan dhufte. Galatoomii waan naaf hirteef. Yeroo dheeraadhaaf baddee turte. Egaa yeroo tokko xiqqoo turanii walii yaadanii walitti deebi'uunis gaariidha. Gaariidha. Lammata immoo akkamire har'a teessuma keenya xinnoo walirraa sissiqnee yookiin walirraa fagaannee teenye kan attamitti ilaalta? Egaa haalumti keessa jiru kun akka walirraa faffagaannu xiqqoo haada hawaasummaa durittiin walitti hidhamnee turre hunduma isaa kukkutee dirqamaan xiqqoo ishee walirraa faffagaannee wal eeggannee lubbuu keenyas tutturfachuudhaaf akka nu dandeessisutti haalli nu dirqisiiseera. Kanaaf akka kana taa'u baruu qabna. Namoonni keenyallee uummanni keenyallee bifuma kanaatiin itti deemuu qaba gara fuulduraatti jedhee tayyaadha. Egaa walirraa sissiqanii taa'uu maddiittis immoo qulqullina fi eeguun harka ofii dhiqachuun ija ofii tuquu dhiisuun funyaan afaan kun jira. Egaa sana amma eegdati. Egaa amma amaleeffachaa yoo dhufne yoo gadi baanee ol deebinee wanti dafee sammuu keenya keessa dhufu harka keenya dhiqachuudha. Yookaanis immoo nama wajjin egaa harka wal qabuu eega dhiifnee turree irrayyuuti kana amaleeffannee jirra. Gara fuulduraattis akkuma kanaan itti fufna jenneeti yaanna. Kanaaf waan qaban qaama ofii, harka ofii, mana ofii, bakka ciisicha ofii qodaa qaqqabatan hundumaa qulqullina isaa eeguun baay'ee barbaachisaa ta'eeti kan mul'ate. Kanaaf hundumtu kan hojiirra oolchaa waan jiru natti fakkaata. Dhibeen koronaa kun akka addunyaatti yeroo ilaalamu namni baay'een dhibee balaa addunyaa kana mudateedha kan jedhan jira. Gara biraan immoo dallansuu rabbii yookiin waaqati kan jedhan jira. Akkamitti ilaalta kuni dhibee balaa addunyaa tokko yeroo kanatti dhufe addunyaan waraana keessa jirti kan jedhutu jira. Akkamitti ilaalta? Dhugaadha. Addunyaan balaa hamaa keessa seentee jirti. Balaan sun akkamittiin dhufee eenyutu fidee isa jedhu irratti garaagarummaan nu jiraate malee yeroo ammaa kana balaa keessa jiraachuun ishee beekamaadha. Balaa isheen argitee hin beekne humna isheetii ol taa'aa jiru keessa akka isheen seenaa jirtu beekamaadha. Egaa akkuma argaa jirru biyyoonni humna qabna jedhan dinagdeedhaan guddanneerra jedhan beekumsa saayinsiitiin fagaannee deemneerra waan hundumaatiin of geenyeerra kanarra darbaniyyuu immoo nuti waaqni akkamittiin nama akka uume foormulaa isaa bira ga'uullee geenyeerra waan hundumaa geessifanneerra beekumsi keenya hagana deemee jira. Warrumti jedhaniyyuu har'a rakkoo keessa seenanii waaqa duraan hin jiru jedhanillee deebi'anii haga deebisanii kadhachuu jilbeenfatanii maal balleessine maal goone jedhanii waaqa waammachuu wanti humna isaanii ol ta'e tokko akka isaan mudate gara amanuutti yeroo isaan itti deemanidha. Egaa dhibeen kun addunyaa guutuu waliin ga'aa jira. Bakki hafellee waan jiru hin fakkaatu yeroo ammaa kana. Dhukkubichi vaayirasii irraatiin dhufee amalli vaayirasii immoo beekamaadha. Kun kana kan jedhanillee hin qabu. Yeroo hedduu amala isaanii kan jijjiirratan sababii ta'aniitii fi vaayirasii qorachuun illee guddaa hamaa akka ta'ee fi kan guutummaadhumatti baruun kan hin danda'amne ta'uu isaati warri saayinsii beekan kan dubbatanii. Egaa dhukkubni amma dhufe kun vaayirasii irraan dhufe. Vaayirasiin sun immoo hafuuraan namarraatii nama biraatti daddarba. Kanaatiif amma hafuurri koo akka si bira hin geenyeef kan keessa akka na bira hin geenyeefidha kan nuti amma walirraa faffagaannee haasaa jirruuf. Wayita haasaa jiru kana wayitan dubbachaa jiru kan amma wantoonni tokko afaan koo keessaa hafuura koo wajjin kan ba'an jiru. Yoo isaan kallattiidhaan walitti dhiyaannee jirra yoo ta'e dhufanii gara kee dhufuu gara qaama kan keetii seenuu keessumaayyuu immoo gara sombaatti gadi deemuu ni qufaasisuu haxxiffachiisuu isaan booda dhibee adda addaa fidaniitu gara du'aatti geessu jechuudha. Wanti vaayirasiin kun gochaa jiru kana dhagaa baay'inaan kan inni miidhu
namoota umriidhaan lafarra tutturanidha keessumaa jaarsoliidha jedhameeti kan amanamu. Haa ta'uyyuu malee immoo namoota umriin isaanii xixiqqaas hin qabu jechuun hin danda'amu. Keeniyaa keessatti ijoollee waggaa 6 du'aniiru, kan 16 du'eera, har'a immoo kan waggaa 31 du'eera. Kanaaf umrii kamiyyuu keessa jiraachuun keessaatii nama hin baraaru. Garuu gara dullumaatti wayita deeman waan baay'eetu qaamni namaa dhukkuba ofirraa ittisuu yookaan dandamachuudhaaf dandeettiin inni qabutu hir'ataa deema waan ta'eetiif dafee hubama jechuudha irraan kan hafe hundumaayyuu ni qaba. Kanaaf dhukkubi kun egaa haga kana bal'atee yoo jiraateyyuu namoonni baay'een addunyaa keessaa ittiin lafarraatti godaanaa kan jiran yoo ta'eyyuu biyya keenya keessatti immoo hubannaa guddaa waan argatee amma anuu gara sitti dhufuufanii Egaa dhibeen kun balaafamaadha jennee nama ijoollee otoo nafin nama gurguddaas otoo hin jedhin ajjeesaati jira addunyaarraa akka dhaga'aa jirrutti. Gara miidiyaatiinis ni himamaa karaa adda addaatiin karaa mootummaanis amma tokko himamaati jira. Garuu hubannoon hin uumamne biyya kana keessatti kun rakkinni maalirraa ka'uudhaan? Hubannoon hin uumamne dur jalqaba akkanatti mul'atutti naani mootummaan salphisee ilaaleera dhugaasaa dubbachuudhaaf. Mormituu sababii taateef yeroo hundumaa waa'ee masaanummaa mootummaa haasoftaa akkanaan hin jenne malee waan qabatamaa waan dhugaa waan namni argu waan namni dhaga'utu jira. Maaliif biyyoonni hedduun akkuma dhukkubi kun tamsa'uu akkuma inni jalqabeeni balaliisa dhaabaniiru fakkeenyaatiif. Biyya tokkooti gara biyya tokkootti imaluu dhaabanii turani xiyyaaronni isaanii hundumtuu akka tajaajila hin kenninee fi biyya tokkooti gara biyya biraatti akka hin deemne dhorkanii turan. Garuu kan keenya yoo laalle daandiin qilleensaa Itoophiyaa daandii qilleensaa addunyaarra jiran warra gara dhumaatti hojii isaanii dhaaban keessaati tokkodha jechuun ni danda'ama. Haala amma keessa jirru wayita ilaallu immoo namoonni Itoophiyaa keessatti dhukkuba kanaan qabaman kan jedhaman baay'een isaanii namoota biyya alaatii wajjiniin qunnamtii qaban yookaanis immoo seenaa imalaa biyya tokkooti gara biyya tokkotti socho'uu kan qaban jechuudha. Kanaatiif daandiin qilleensaa Itoophiyaa yookaanis imalli yeroodhaan utoo dhaabbateera ta'eeti namoonni haga kana har'a baay'inni isaanii haga kanatti lakkaa'amu kun tariitii biyya keenya keessatti hagana hin baay'atan turanii isa jedhu kana hundumtuu kan fudhatu natti fakkaata. Lammaffaa walga'iileen hedduun otoo addunyaan iyyaatu jiru walirraa fagaadhaa wajjiniin teessanii haasa'inaa yoo xiqqaate meetira 2 walirraati fagaadhaa bakka qilleensi gahaan jirutti yoo ta'e malee bakka foddaan hin jirretti yookaan qilleensi afurri isa tokko bira gahuu danda'u keessatti waliin gahina bakka jedhamutti haga guyyaa 3 duraatti biyya kana keessatti walga'iin geggeeffamaa ture. Kanammoo kan gochaa ture dhaabbilee siyaasaa namoota adda addaa osoo hin taane mootummaa matuma isaati jechuudha. Sanammoo dhibee kana akkaataa itti ittisuu irratti walga'iin godhame malee akka isin jettanii bifa maaliif iyyuu ta'u inni illee walga'iin geggeeffamaa ture maal akka ta'e uummannis kan beekuudha waa'ee isaa irratti amma isin falmuu hin danda'u ani hin barbaadus garuu maaliif yoo ta'u sababa maaliif yoo ta'u walga'iin bifa sanaatiin nama 50-60 kutaa xixiqqaa tokko keessatti walitti qabanii taa'anii haasofsiisanii biyya kana keessatti hayyamamuun irra turre addunyaa irrattis hayyamamaan ture. Gara meessuun itoo kanaan jiru obbo Baqqala yeroo ammaa kana adduma mootummaan gadi ba'ee ummataanii iddoo waliin gahina iddoo tokkotti hin dhufinaa jedhee miidiyaan adda addaas iddootuma dubbatu asuma magaalaa Finfinnee kana keessatti namni yeroo walitti qabamu iddoo sagadaatti haa ta'u gabaatti haa ta'u mana nyaataatti haa ta'u deebi'ee immoo magaalaa kana alatti gabaan akkuma duriitti adeemaa jira gabaan dhaabbataa jira iddoo hedduutti otoodhuma miidiyaanis immoo mootummaan immoo dhiyeenyuma kanatti haa ta'u uummanni waan kana hojiirra oolchaa hin jiru kun maalirraa? Kun dhugaadha ilaa maal seete wanna tokko yeroo nama ajajju yookaan yeroo nama gorsitu ofii kee waan sana akka hin raawwanne akka hin dalagne dura mirkaneeffachuu qabda. Akkasiin godhinaa jecha ati immoo waan sana ni goota yoo ta'e namni sun ofumaa jedha otoo akkana ta'e ofiisaatii maaliif akkas godhaa siin jedha. Kanaatiif mootummaan dura ofiisaatii walga'ii dhaabee bakka hundumaatti walitti gurmaanii yookaanis immoo walitti dhiyaatanii taa'anii haasa'uun bifa kaamiiniyyuu hin hayyamamuu utuu hin jedhin dura ofiisaatii waan sana lagachuu ture. Garuu ofiisaatii waan biraa dubbachaa asiin immoo walga'ii akkasiitti iddoo akkasiitti geggeeffame jedhamee yookaan sooshaal miidiyaa irratti yookaanis immoo karaa adda addaa miidiyaalee adda addaatiin wayita dubbatamu amanuu dida jechuudha. Kanaatiif ani amma waan hin jedhuyyuu
mootummaan jalqabee waan sana gochuu dhiisuu isaatiyyuuti kan namoonni akka inni hin amanne homaayyuu fiduu hin danda'u. Utuu homaa fidatoo ta'eeti dabbaloota isaanii walitti qabamanii akka isaan du'an ni taasisuu. Kanaaf wantichi waan guddaa miti, agas waan nama yaachisu miti kan jedhu irrallee ittiin nama gahuu danda'a jechuudha. Kanaaf ani qeequudhaaf yookaanis immoo qeeqi kun waa fidaadhaaf osoo hin taane gara fuulduraatti garuu barachuu qabna kanarraati. Barbaachisaa miti fakkeenya ta'anii argamuu qabna. Ofii keenyaa waan sana lagachuu qabna jechuudha. Senegaamma gara mootummaatii hin qeeqtu akka dhaaba siyaasaa tokkottis akka nama dhageettii qabu tokkottis gara keessaniin maal hojjetaa jirtu? Amma yeroo filannoo sana uummata keessa deemtanii filannoodhaaf dura wal barnoota godhamu sana uummata keessa deemtanii waa hojjechaa turtan. Amma akkasitti deemuun yoo dadhabamallee caasaa keessanitti fayyadamuudhaan maal hojjetaa jirtu isinis hubannoo uummanni kun hubannoo akka argatuuf? Eelaagaa wanni jiru har'a uummata walitti qabanii walitti yaasanii galma keessatti mari'achuun kana jechuun dadammaqsa gochuun akka hin danda'amne beekamaadha. Kana kan gochuu danda'u wanti godhamuu danda'u miidiyaatti fayyadamanii namoonni barreessuu danda'u barreessuudha, namoonni dubbachuu danda'an dubbachuudha. Kallattii kanaan kan ergaan darbu jechuudha. Bilbilaan isa ta'u maaliin isa ta'u walitti dhiyeenyaan isa ta'u hundumtuu kuni duula nama tokko qofa miidhee gartuu tokko qofa miidhee gartuu biraa kan dhiisu miti. Hunduma keenya irratti walqixa kan dhufeedha. Paartii kan adda baasu miti. Kan hundumaa wal galaafatudha. Kan walitti daddarbuun isaa baay'ee balaafamaa ta'ee fi eenyullee kan irraatii of eeggachuu qabudha. Sababii kanaaf karaa dhuunfaatiin illee wanti hojjetamu ni jira. Waan guddaan garuu karaa paartii keenya kana gooneerra jennee waan ittiin adannu waan baay'ee hin qabnu. Haa ta'uuti fakkeenyaatii fi karaa Jawaar guyyaadhaa gara guyyaatti barreeffamaan isa ta'u maxxansaan isa ta'u miidiyaa irratti dhiyaachuudhaan isa ta'u hojii guddaa kan hojjete tariitii namni ammasaa biyya kana keessatti waan kana irratti ibsatti kennee itti dadhabee dhimma kooti jedhee waan kana hordofee odeessa kennee uummanni akka inni irraati of ittisu kan godhe jira jedhee hin yaadu. Dhugaa isaa dubbanneef waan qabatamaatu jira waan ta'eef. Kanaaf baay'een keenya kana keessatti qooda hin fudhanne jechuuf ni danda'ama. Maaliif wanti karaa isaa darbuu danda'u karuma isaa yoo darbee gahaadha kan jedhudha. Haa ta'uuti gara fuulduraatti immoo ammas mootummaanis dhaabbilee siyaasaa biroollee hirmaachisee fakkeenyaatii fi mootummaa Saawuz Afrikaa fudhannee tarkaanfiin jalqaba irratti fudhate keessaati yoo jiraate wannoo sana koree wayita hundeessu taask foorsii tokko wayita hundeessu jalqaba irratti namootuma siyaasaa hundumaa keessa jiran kana kan hammateedha kan inni hundeesse walitti qabee jechuudha. Kanaaf gara fuulduraatti yoo affeeramne kana keessatti qooda fudhachuu barbaanna. Kana keessatti waan uummata keenya walumaa galatti dhala namaa irratti dhufe kana wajjiniin jala dhaabbannee nus qooda nurraa barbaachisu. Obbo Baqqalaa, Jawaar durumaa qabee dhimma biyyattiitiif Oromoo irratti dhuunfaa isaatiinis waan akkasii akka hojjetudha namni baay'een kan itti amanu. Garuu dhaabbileen siyaasaa keessattuu kan Oromoo yeroo wanti kun balaan kun seentariin immoo Oromoodha naannoo Finfinnee kana ka'utti dhaabbileen siyaasa Oromoo baay'ee waan jedhan hin qabani ta'aniitu malaaluu kan jedhutu jira kanarrattu. Dhugaadha siin jedheera ilaa wanni tokko gaa wanti dhugaan beekamu tokko egaa asiinis wayita dubbatamu namoonni baay'een odeessa tokko yeroo wal harkaa fuudhanii yeroo dabarsanii gurra nama hedduu keessa seenaa inni hin dubbisinii yoo dhagaye hin galaafi inni dhagaye immoo yoo dubbisuu baates karaa biraa odeessanii argata. Inni tokko nama isa tokko amanaa inni tokko immoo isa tokko amanaa. Bifa kanaatiin namoonni hedduun utuu gaditti ba'anii yeroo hundumaa waan akkasii dubbatanii gaarii ta'uun isaa ni beekama. Haa ta'uuti waanuma wal fakkaatu irra deddeebisanii yoo kaasanis immoo uummata sana ifachiisee yookaanis immoo uummata sana nuffisiisee akka inni ergaa sana sirnaan akka inni fudhatee hojiirra oolchines ni taasisa kan jedhuun qaba. Haa ta'uuti nuti dhuguma akka paartiitti baay'inaan kanarratti hojjenneerra jechuudhaaf hin dandeenyu. Akka dhuunfaatti namoonni barreessuu danda'an akka isaan barreessaa jiran aktivistoonni keessa keenyas akka isaan barreessaa jiran quba ni qabna. Akkuma amma jedhe immoo
nuti baay'ee trust goonee irratti of gannee hagammaatti hojjetaa kan jiru kan nuti quba qabnu akka hojii gaariis hojjeteera jennee kan nuti yaannu Jawaarii garuu karaa keenya hundumti keenya kana keessatti qooda fudhachuun akka jiru ammas ni amanna jechuudha. Gaariidhamee akkuma paartis ta'u akka obbo Baqqalaatti dhibeen kun balaafamaadha jettanii uummanni gara tokkoon hubannoo dhabuu akka jirutti ta'e odeeffannoodhuma wayitaawaa ta'e waa'ee dhibee kana amma argataa jira quubsadha jetta. Egaa la jalqabee wanni sadii utuu dafee tarkaanfiin fudhatameera ta'eeti gaarii ture jedhee yaada. Tokkoffaa daandiin qilleensaa yookaan naannoon keenya daangaan keenya jalqabeetu cufameera ta'e gaarii ture. Itti dabalee walga'iileen geggeeffamaa turan utuu yeroodhaan dhaabbataniiru ta'eeti gaarii ture. Sadaffaa naannolee yookaan Oromiyaa keessatti godinaalee hedduu keessatti intarneetaa fi bilbilli citee ture odeessi uummanni yeroodhaan akka hin arganne taasisaa ture danqaa kan ta'e ture yeroodhaan utoo ka'eera ture gaarii ture. Haa ta'uutii egaa gaagaamni tokko fi balaan tokko eegan qabuu jalqabee mallattoon isaa eega mul'achuu jalqabeetiin tarkaanfii fudhatamuun isaa yommuu waan tokkodha wanta jajjabeeffamuudha. Kanaatiif amma nuti ani har'a keessumaatiyyuu kanan dhufee fi hubannaan uummanni qabu dhuguma gahaa miti ammayyuu. Gahaa kan hin taane wanti mul'isan immoo akkuma duriitti namni gabaa bahee wal bitaa jira. Akkuma duriitti walitti sissiqaa deemaa jira bakka hedduuti hir'ateera yoo ta'e iyyuu warri hubannoo isaa hin qabne ammallee akkuma sanaatti itti fufaa jira. Namoonni ammallee wal ga'anii bakka tokko mana tokko keessatti nama 20-30 ta'anii maabara wajjiniin dhugaa jiru wajjiniin nyaataa jiru. Bakka tokkotti ammallee amantaadhaaf namoonni wal ga'anii waliin waaqeffachaa akka jiran ni beekama. Bakka tokkotti ammallee uummanni walitti bahee boo'icha wal faana walitti sissiqee waliin boo'ee waliin nyaatee waliin dhugee waliin nama miidhame sana immoo reeffa immoo geggeessaa akka inni jirullee ni beekama. Kun hundumtuu kan inni agarsiisu ammallee hubannaan gadi fageenyaan hin geenye jechuudha. Darbee magaalaa kana keessatti illee olaallee ammallee taaksiin tajaajila irra jira. Ammallee atoobisiin hojjechaa jiru. Kun immoo atoobisii tokko keessa namni meeqa akka jiraachuu akka danda'u ni beekama. Taaksiin tokko keessa namni tokko jiraate nama meeqa faaluu akka inni danda'u ni beekama. Tajaajila kana addaan kutuun rakkoo akka inni ta'e illee dhuguma beekamaadha. Haa ta'u iyyuu malee hubannoo kana gadi fageenyaan ammallee akka inni hin qabne wantoota agarsiisanidha. Waan guddaan ani garuu asirratti kaasuu barbaadu namni ammallee sirriitti wanti inni hin hubatin jiru tokko waan inni jiru dhukkubni kun dhukkuba haga ammaatti argine hundumaarraati addadha. Wanti adda isa taasisu mana tokko keessatti namni tokko yoo dhukkubsate haati manaa yookaan abbaan manaa yoo dhukkubsate haati manaa manatti ni wallaanti. Ijoolleen yoo dhukkubsatan haati ni wallaanti yookaan immoo haati yoo dhukkubsatte ijoolleen ni wallaanu. Kun hundumtuu hin danda'amu. Ammaan booda hin danda'amu. Wal wallaanuun hin jiru. Isa tokko bira dhaabbachuun hin jiru. Tariitii eega nu biraatii fuudhamee deemeetii lammata ija keenyaan arguun hin danda'amu ta'a. Wanti addunyaa irratti wanti ta'aa jiru kanadha. Haada ittiin uummanni kun walitti hidhamee ture hundumaa kan diige kan ciccireedha kun. Kanaatiif baay'ee sodaachuu qaba namni. Gaafa teenye ilaalu akka malee nama sodaachisa. Nama jaallatu tokko mucaa dhalchite tokko dhukkubee si biraa fuudhanii deemanii lammata dhaqxee osoo hin gaafatin lammata homaatu hin dhiyeessiniif osoo hin dubbisin yoo kan du'u yoo ta'e akkaataan itti du'e osoo hin argin yoo kan awwaalamu yoo ta'e akkaataa ati bira hin jirreen akkaataan itti awwaalamu hin beekin hafuun wanti kana caalaa nama miidhu hin jiru kan qalbii namaa bara baraan hamma namni tokko lubbuu hin jirutti kan kana caalaa miidhus hin jiru. Uummanni keenya waan kana hubate natti hin fakkaatu. Akkuma durii waan boo'ee awwaallatu itti fakkaachaa jira. Akkuma jiruu akkuma durii yoo dhukkubsate ammallee bira taa'ee kan wal'aannatu itti fakkaataa jira. Kuni garuu hin danda'amu. Wal'aannachuun hin jiru bira taa'anii. Akkuma nama dubbadheera. Ammas irra deebi'ee dubbachuun barbaada. Eega nu biraa fuudhanii deemaniin booda lammata ija keenyaan hin arginu ta'a. Fira keenya obboleessa keenya yookaan haadha keenya yookaan mucaa keenya yookaan haadha manaa keenya yookaan abbaa manaa keenya. Nama akka malee jaallannu nama akka malee itti siqnu nama nurraa cite
lammata ija keenyaan hin arginu ta'a. Kanaaf garuu malli isaa maalinni of eeggannoo duwwaadha. Qorichi tokkollee hin jiru. Wanni biraan waan uummanni keenya kanarratti ammallee akka inni of hin daganne an gorsuu barbaadu haga ammaatti dhukkuba kanaatii fi wanni dawaadha jedhamee qoricha jedhamee yookaanis immoo dhiyootti ni argama jedhamee qorichi yaadamaa jiru hin jiru. Kanatti gowwoomuun, kanarratti of gachuun, kanarratti abdachuun barbaachisaa miti. Qorichi dhiyootti ni argama jedhamee hin abdatamu. Hamma qorichi kun argamutti namoota hedduutu lubbuudhaan godaanuu danda'a. Kanaafi qoricha irratti of gachuun hin danda'amu. Lammaffaa namoonni tokko akkuma aadaatti jedhanii nyaata nuti nyaannu barbarree nyaanna, mixa nyaanna, yookaanis immoo araqee dhugna, yookaan waan akkas akkasii wanta nuyi dhugnuuf wanti nuyi nyaannu kuni ofaayyuu ofirraa ittisa. Kanaafi koronaan kun nuun qabu jedhu. Kanarratti namni tokkollee dogoggoruu hin qabu. Namni tokkollee of dagachuu hin qabu. Namni tokkollee of dagachuu hin qabu waan kanarratti. Balaan kuni akkaataa nuti har'a salphifnee ilaallu kana miti. Torban 3 booda, torban 4 booda wanta nuyi biyya kana keessatti arginu waan har'a argaa jirru kana ta'uu dhiisuu danda'a. Waan hundumtuu humna keenyaan ala ta'uu danda'a. Waan hundumtuu abjuu nutti fakkaachuu danda'a. Waan hundumtuu namoota jaallannu akka malee jaallannu of biraa dhabnee yeroo nuyi waan hojjennu wallaallu ta'uu danda'a. Sababii kanaatiif ani ittiin nama sodaachisuudhaaf osoo hin taane garuu of eeggannoon barbaachisaadha. Waan dandeenyu hundumaatiin of eeggachuun barbaachisaadha. Utuu eega dhufee biyya isaanii keessa eega tamsa'een booda warri dandeettii akkamii qaban, faasilitii akkamii warri qaban, meeshaalee akkamii warri qaban, hakiimota ga'umsaan isa ta'u, baay'inaan isa ta'u, akkamii warri qaban har'a to'achuu dadhabanii jiru. Kanaafi isaanumtiyyuu maal jechaa jiru? Torban lamaan dhufu kun yeroo itti dhukkubi kun sadarkaa isa guddaarra ga'uudha. Sadarkaa hamaarra ga'ee namoota hedduu yeroo inni itti fixu torban lamaan fuula keenya dura jiranidha jedhee sodaataa jira hundumtu. Meegaa baqqee egaa torban lamaan fuuldura keenya jiran kuni addunyaa akkuma addunyaatti hamaadha jedhameeti sodaatamaa jira. Otoo gara gaaffii kiyyaatti hin ce'in amma yeroo istuudiyoo seennee jirrutti magaalaa Finfinnee kuni keessattuu Oromoodhaan marfamtee kan jirtu kuni dhibee kanaaf akka wiirtutti kan ilaalamti. Garuu atoobisii keessatti nama hir'isanii deemu, taaksii irrattis nama amma duraan fe'an irraa walakkaatti gadi siqsanii gatiin taaksii akka dabalu waan akkasii tokko har'a oduun isaa dhagahamaa jira. Sun yoo godhame tarkaanfii tokko jedheen ilaala. Garuu mee keessattuu uummanni keenya baadiyyaadha jira. Gara parsantii 85 kan ta'e qonnaan bulaadha. Kaan horsiisee bulaadha. Naannoo kanatti miidiyaan gahaan hin jiru. Uummanni kun har'allee gabaa iddoo adda addaati akkuma odeeffannoo nu gahutti gabaatti akkuma jettis deemaati jira. Taskaara jedhee walitti deemaa jira, jimaadha jedhee walitti deemaa jira. Uummata naannoo uummata guddaa kana garuu kan odeeffannoo gahaa hin qabne kana hubannoon akka argatee lubbuun isaa baraaramu maal godhamuutu irra jira jetta. Hammeenyi immoo baadiyyaadhaa fi even magaalaa jiru yeroo kompeer gootu yookiin wal maddiitti madaaltu kamtu irra hamaadha jetta. Egaa wanni lafa namni baay'atee jirutti tatamsa'inni dhukkubichaa akka inni heddummatu beekamaadha. Kanaatiif magaalaa fi baadiyyaa keessatti tatamsa'inni isaa yoo laalleef tatamsa'ina isaa yoo laalleef magaalaa keessatti akka malee kan hammaatu ta'ee natti mul'ata naan akka inni ilaaltu jechuudha. Garuu baadiyyaanis kanarraati magaalaan odeessa qabu garuu to'achuudhaaf rakkoodha. Baadiyyaan immoo odeessa yoo dhabaniyyuu to'achuudhaaf garuu ni salphata. Kanaatiif lachuun isaanii rakkoo mataa of danda'ee qabu jechuudha sababii haala jireenya isaanii irraan kan ka'e. Magaalaa kana keessatti atoobisootti yookaan taaksiiwwan hagammaatti tajaajila kennuu dhaabbachuutu irra ture. Dhugaasaa dubbachuudhaaf. Nammillee baruutu irra ture. Lubbuun jiraachuu nuuf wayya. Hojii deemuu yoo ta'e fakkeenya kana yeroo hundumaa nan kaasa ani
waa'ee warra gurraachotaa atoobisii yaabuu lagatanii guyyaa 381 miila isaaniin deemanii. Isaan yeroo taaksiin jiru, yaa atoobisiin jiru, yeroo waan hundumtuu jiru kana keessa kan isaan deeman. Haalli dirqisiisaan yeroo hin turre keessatti. Har'a garuu haala dirqisiisaa kana keessatti kana deemuu danda'uu yaaluutu nurra jira jedhee tan yaada'an. Dargaggeessi inni humna qabu, inni hojii dhaquun dirqamatti ta'e miila isaatiin deemuu sa'aatii 2 sa'aatii 3 deemee lubbuu isaa oolfachuu wayya. Sa'aatii 2 sa'aatii 3 deemnee lubbuu keenya oolfachuu wayya. Hin yaalle malee hundumti keenya immoo hin dandeenya kana. Hin dandeenya. Sa'aatii 3 sa'aatii 4 guyyaatti miila keenyaan deemuu hunduma dandeenya. Tokkoffaa sammuu keenya amansiisuudha. Jiraachuun haa wayyamoo yookaan du'uun haa wayyamoo. Warri dadhabaanis jira. Warri dadhabaan jiru. Jireenyi biyya kana waa hojjetanii har'uma waa argatanii nyaachuutu jira. Lafa hojii dhaquun dirqamaa jedheera anu. Lafa hojii dhaquun dirqama. Lafa hojii kana dhaquu garuu dargaggeessi dhaabbatee taaksii eeguu hin qabu. Namni ga'eessi dhaabbatee taaksii eeguu hin qabu. Dhukkubaaf of saaxiluu hin qabu. Carraa dhukkubaaf of saaxiluu sana gadi buusuu danda'utu irra jira hamma danda'e. Yeroo kun ta'u warri humna qabu yeroo kanaan deeman warri humna hin qabne qofti yeroo konkolaataa yaabbatanii lakkoofsa nama konkolaataa san keessa jiru hir'isa jechuudha. Lakkoofsa isaaniitiif hir'isa. Mootummaan illee barbaachisaa yoo ta'e kanaatiif tajaajila kennuudhaaf illee itti salphata. Kanaaf uummati keenya waan akkasiillee provisionii akkasiillee baruu danda'utu irra jira. Abbootiin qabeenyaallee namoota tareeti geejiba of hin dandeenye yoo jiraatan namoonni umuriin isaanii fagaate yookaan umuriin isaanii guddaa ta'e garuu immoo miila isaaniin bakka hojii dhaquu hin dandeenye garuu immoo hojii deemuun dirqama kan itti ta'e yoo jiraatan namooti akkasii karaa abbootii qabeenyaas haa ta'u karaa mootummaas wanti tokko mijaa'uuf ni danda'a jechuudha. Garuu nama hundumaatiif mijaa'uu hin danda'u. Kanaatiif warri humna qabu, warri yeroo isaa qabu, sa'aatii 2 deemuu danda'u, sa'aatii 1 deemuu danda'u, sa'aatii 3 deemanii hojii dhaqanii galuu danda'u shaakaluun barbaachisaadha. Maaliif haala addaa keessa seennee jirra har'a. Lagzarii keessa hin jirru amma yeroo itti wannoo keenya eeggannu miti. Waan nuu mijaa'u duwwaa yeroo itti hojjennu miti. Yoo nuu mijaa'u didayyuu dirqama jiraachuuf jecha biyya keenya jiraachisuuf jecha saba keenya jiraachisuuf jecha maatii keenya jiraachisuuf jecha wantoota durii hin goone har'a hojjechuu shaakaluutu nurra jira jedhee yaada. Kanaatiif otoo ani akka ilaalcha kootiitu ta'e atoobisonni guguddaan kun dhaabbachuutu irra jira yookaan immoo baay'ee namoota muraasa humna hin qabne qofa kan tajaajilan ta'uutu irra jira. Warri biroon miila isaaniitiin deemuu danda'utu irra jira. Kanarratti walitti qabee waan kaasuu barbaadu tokko manneen barnootaa cufaadha cufamaniiru bakka hundumaati. Garuu akka dhageenyettu akka iddoo tokko odeessinu ga'utti ammallee dargaggoonni wal faana baay'atanii bakka tokko ta'anii bakka tokko akka oolan bakka tokko ta'anii akka haasa'aa akka oolan dhaga'ama. Wanni cufameef akka namni wal hin agarreefidha. Wanni cufameef akka namni hafuurri isaa bakka itti wal ga'utti akka wal bira ga'uu hin dandeenyedha. Eegaa kana ta'e wal bira taa'uun eegan oollee manni barnootaa maaliif cufame? Manni barnootaa kan inni cufameef isa tokkorraati akka isa tokkorratti hin dabarreedha. Kana eeggachuun barbaachisaadha. Kanaaf dargaggoota keenya irraa baay'eetu eegama. Baay'eetu eegama. Ifi isaaniitti of eeggatanii namoota waan akkasii hojjetanillee isaaniin illee quba qabaachisuutu irra jira. Mee amma qonnaan bulaa kan hanxinnoo ishee warra magaalaarraa kan qonnaan bulaa naannoo baadiyyaa kan na sodaachisu yoollee dhukkubsatan gara buufata yaalaatti fiduun faggoodha iddoon isaan jiraatanii rakkisaadha. Iddoon itti teesti godhamu sunillee hin jiru. Kanaaf horsiisee bulaanis akkasumatti horii isaa wajjin hin deema. Kun akka achoo seene balaa guddaadha kan jedhu yaadanne. Kanaaf mee uummanni keenya gara baadiyyaa kun odeeffannoodhum kan akka argatu hubannoo kan akka argatu maaltu godhamuu qaba jetta? Uummanni keenya baadiyyaa dhuguma dhibeen kun keessa seenee jennaan baay'ee hubama. Dhibeen kun immoo karaa adda addaa kan keessa seenaa jiru gara fuulduraattis ni mul'ata ta'a bakka tokkottis mul'achuu jalqabeera ta'a. Namoonni magaalaa turan amma bakka tokko magaalaa akkuma asiiti amma kaleessa farrafaa
Deengaddafaa odeessaa akka argachaa jirrutti yoo ta'e bakka warshaaleen dhaabbatan tokko tokkooti. Warshaan sababii dhaabbataniif hojii dhabanii dargaggoonni hedduun baadiyyaadhaa dhufanii kanas jiran kiraa manaa waan kafalatan hin qabani, waan nyaatan hin qabani. Sababii kanaatiif wanti tokko tokko mijaa'ee fi gara biyyaatti deebi'aa jiru. Gara dhufanitti gara baadiyyaatti deemaa jiru. Namoonni kun otoo danda'ameeti dura kwaaraantiinii seenuu turre ture. Ofuma isaaniitiiyyuu fayyaa ta'uun isaanii mirkanaa'ee deemuu turre ture. Kana ta'uu baannaan dhukkuba kana fuudhanii facaasaa deemuu jechuudha. Kun immoo nama meeqa akka inni nu dhabsiisuu danda'u ilaaluun baay'ee barbaachisaadha. Kanaaf tarkaanfileen akkanaa ammallee karaa mootummaa wayita fudhataman tarkaanfileen kun sa'aatii 24 irra taa'anii irratti yaadanii bu'aansaa fi balaan inni fiduu danda'u maalidha jedhanii irratti yaadanii warra ogeessaallee irratti gaafachuun. Warra ogeeyyii tiimii qabaachuun barbaachisaadha. Tiimiin nagaa fayyaa irratti mootummaa gorsan yookaanis immoo taask foorsii samma dhaabbate kana kan gorsan bobbaa kan irratti seeyii kan qaban yookaan sagalee kan qaban namoonni tiimiin tokko jiraachuun barbaachisaadha natti fakkaata. Kanaaf uummanni baadiyyaa egaa amma namoonni yoo dhukkubsatan gara magaalaatti dhufuuf waan ni jedhu gara magaalaatti yoo dhufan maal argatu akkamittiin dhufu inni jedhu waan ammayyuu waan baay'ee wal xaxaa ta'edha. Eenyutu iyyuu fida akkamittiin iyyuu dhufu yoo dhufan immoo eessa turu tajaajila maalii immoo argatu maal argatu yoo dhufan tajaajila maalii argatu. Namoonni biroon amma biyya birooti namoota koronaa vaayirasiidhaan qabaman 100 keessatti 80 carraa fayyuu qabu. Baay'een isaanii carraa fayyuu qabu. Garuu tajaajila wantoota tokko tokko waan argatan immoo qabu. Nummoo tajaajila sana argachuun danda'amu waanuma beennudha. Fakkeenyaatiif veentileetarii ittiin hafuura baafatan ittiin arganan suni hammamtu jira biyya keenya keessa. Warruma jiru immoo itti fayyadama isaa hakiimota meeqatu beeka. Kanarratti leenjii meeqatu kennameef. Gaafa dubbiin kun babal'achaa dhufu immoo hakiimota meeqatu iddoo sana ture uummata kana tajaajiluudhaaf qophaa'ee achi tura. Lubbuu isaa wareege. Hakiimonni sun immoo hagam ofuma isaaniitii iyyuu uffata ittiin of golgan ittiin dhukkuba kana ofirraa ittisan. PPE kan jedhan kana personal protective equipment waan ittiin maaskii yookaan wannoo gilaavii harkatti kaa'atan gaawwan isaanii irratti immoo waan uffatan waan immoo mataatti gadi haguuggatan waan kophee kaawwatan kan hunduma hagam qabu hakiimotumtiyyuu hagam guutuudha. Yoo kana hin qaban ta'e immoo hagamtu dhufee hojii kana irratti yoo of kennee irratti bobba'a. Xaaliyaaniiti yoo fudhanne gara hakiimonni 70 olii du'aniiru hakiimotti haga sana of eegayyuu jechuudha. Yoo dubbiin kun babal'ate nu biratti immoo hammam ta'uu danda'a. Baay'ee nama yaachisa. Dubbichi amma sababii hunduma keessa galee amma ija keenyaan hin argin jirruufi akka salphaatti ilaalla malee gaafa dubbichi dhufee nu bira gaafa gahu waan qabnuuf waan gallakkifnu hin qabnu. Humna hin qabnu, beekumsa hin qabnu, caasaa wayii hin qabnu, muuxannoo kanaan duraa hin qabnu. Kanaatiif lafa dhannee lafa gaafannu hin qabnu wanti kun baay'ee nu rakkisuu hin oolu. Gaariidha. Sa'aatiin keenya gara dhumuutti deema obbo Baqqalaa. Dhiyeenya kana adda bilisummaa Oromootii fi kafaawwan ibsa wayii wajjin hin baaftaniirtu jirtu. Gama biraatiin mootummaan yeroo ammaa kana hidhamtoota hedduu naannoodhaafis haa ta'u akka federaalatti gallakkisaatee jira. Isin garuu komii sana faallaa ta'edha kan dhiyeessaa jirtan. Yeroo dhibeen kun babal'ataa jirutti mootummaan yeroo namoota hidhaman gallakkisanitti isin immoo lakki namoonni hidhaman jiru ammallee kan jedhu tokko kaaftu. Kun waliin faallessu? Waliin faallessu maaliif waan jiru himne malee waan hin jirre miti kan nuyi himne. Utuu waan hin jirre dubbanne wal faallessa ture. Garuu namooti hidhamaa jiru, yees hidhamaa jiru. Amma gurra guyyaa irratti iyyuu hidhamaa jiru. Amma dhiyoo kana shawaa lixaa keessatti aanaa tokko keessatti namoota guutummaadhumatti qabamanii mana hidhaatti oofaa jiran. Torban kana keessa jechuudha guyyaa 2 dura kan nuti quba qabnu jechuudha. Yeroo addunyaan irraa waan hundumaa dhiise waajjira isaa galuu dhiise
hojii hojjetamuun irra ture hundumaa dhiisee waan kana irratti bobbaafatee wanti amma barbaachisu lubbuu saba kootii oolchuudha. Waa'ee siyaasaa miti, waa'ee guddinaa miti, waa'ee misoomaa miti, waa'ee barnootaa miti, waa'ee waan biraa miti. Lubbuu uummataa oolchuudha, biyya dandamachiisuudha jedhaniitu. Mootonni hundumtu, hooggantoonni biyya hundumtu kan isaan irratti bobba'aa jiran jechuudha. Kan keenya ammallee nama hidhaa jiru. Amma gidduu kana torban kana keessa wanta darbe qajeelfama gara gadiitti darbaa jiru tokko wanta nuyi quba qabnutu jira. Namoota kaafaawwatti yookaan abaawwatti dabalamaa jiran, miseensa ta'anii foormii guutanii itti galaa jiran, namoota OMN deeggaruudhaaf kaleessa bira dhaabbachaa turan, kan fandii raayis gochaa turan, namoota dhaaba siyaasaa birootti shakkaman, namoota mootummaa feesbuukii irratti qeeqan, hamaa mootummaa namoota dubbatan, mootummaan kun sirrii miti warra jedhaman hunduma isaanii adda baasaatii qobaatti qabaatii yoo ta'e akkas godha, yoo ta'uu baate garuu hidhaa jedhaniiti dabarsaa jiru. Kun waan qabatamaadhaan waan hojiirra oolaa jiruudha yookaanis immoo gidduu kana turu guyyaa 2-3 keessatti wanta nuyi ija keenyaan arginuudha. Maaliif achuma keessa qajeelfamoo isaanii darbu kan nuunis immoo kan quuqama uummataa kan qaban kan nuun gahan sababii jiraniif waan qabatamaa dubbachuudhaaf jechuudha. Sababii kanaaf ammallee yeroo namni lubbuu saba isaatii dandamachuudhaaf waan hundumaa dhiisee sa'aatii 24 hirriba isaa dhiisee torban tokko gidduutti mootonni baay'een hin argitan, hooggantoota baay'een, pirezidaantoota baay'een yoo argitan, torban tokko gidduutti jijjiirama fuula isaanii irra jiru yoo argitan, cinqii isaanii irra jiruurraan kan ka'e, hirriba dhabuurraan kan ka'e, boqonnaa dhabuurraan kan ka'e, yaaddi isaanii waan kana irratti qabamuurraan kan ka'e, torban tokko gidduutti bifi isaanii jijjiirame jaarsa warra fakkaatan hin argine. Maaliif waa'ee kana duwwaatu isaan cinqaa jira. Asii garuu ammallee waa'ee nama hidhuuti. Waa'ee nama hidhuuti. Namooti yoo wal bira ta'an hafuura walitti baafatu, dhukkuba walitti dabarsuu jechaa himaa deebisanii immoo nama hidhuu jechuun maal jechuudha. Gara biraan immoo namoota hedduu hiikaa jiru. Hiikaa jirraa jedhan. Yoo fudhatanii yoo ilaaltan namoota siyaasaan shakkaman immoo keessaa fo'anii immoo teessisaa jiru iddoo sana. Oromoo bakka hundumaatti yoo ilaaltan naqamtee magaalaa tokko keessa, galma tokko keessa, mana hidhaa tokko keessa siyaasa jedhanii abaa'oo deeggartaa, abaluu kaafaa'oo deeggarta jedhanii nama 2,000 ol qabanii mana hidhaa keessatti qabanii jiru. Iddoo tokko duwwaatti jechuudha. Magaala tokko duwwaatti. Isa magaalaalee iddoo biraa keessa jiru yoo dubbatan gatii hin qabu. Sigmootti waan ta'aa jiru argineerra Jimmaa keessatti. Aanaa Sigmoo wanta ta'aa jiru. Namni meeqa akkamittiin akka horiitti walitti naqame bulluqa isaa haga wannoo isaanii eeggachuu dhiisaati hafuurri isaa hafuurra akkaataa isaan itti ciisaa jiran kana hundumaa argaa jirra. Kanaatiif yoo gara iddoo biraas immoo yoo deemne Sidaamaa yoo deemne uummattoonni bara 2010 keessa Walaayittaa fi Sidaamaa walitti bu'e jedhanii warra qabanii hidhan hunduma isaanii kan walitti bu'e gaafa sana gara lamaaniinuu uummata wal qixa ta'etu du'e. Sidaamaa keessaas Walaayittaa keessaas 16 moo akkamidha kan du'an. Garuu warra Walaayittaa yeroo suma hiikanii isaanis himata irratti hin dhiyeeffanne warra Sidaamaa irratti. Warri Sidaamaa garuu ammoo waggaa 2 hidhaa keessa jiru. Isayyuu eessa achii fuudhamanii zoonii biraa keessatti hidhaa keessa jiru. Amma achi keessa jiru. Kanaaf maal jechuu barbaadetanii hiikaa inni jedhamu kunis nama hiikaa jirra inni jedhamu kunis adeemsa siyaasaa qaba. Dhugaa miti. Mee ammallee dhugaa hojjennu. Maaliif du'atu fuula keenya dura jira? Warri har'aas teenyee haasofnu kun yeroo booda teenyee lammata wal agarraaf wal arginu keenya hin beeknu. Warri amma biyya bulchaa jiran kun bor biyya bulchuuf hin bulchan isaanii namni beeku hin jiru. Bor hin jiru isaaniif hin jiran isaanii namni beeku hin jiru. Sababii kanaaf hamma dhumaatti hamma sadarkaa isa dhumaatti hamma fuudhuu dandeenya. Namni hiikamuun irra jiru hiikamuutu irra jira. Isa biroo waa'ee siyaasaa, waa'ee maalii, waa'ee biyya bulchuu, paartii isa kamtu maal godhaa fi injifataa fi injifatamaa isaa booddee walitti deebi'u.
Hayyee Gaaboo Baqqalaa Garbaa amma yeroon nu daangessuuf jira. Kanaaf qophii keenya kanarraa kanumaan xumurra. Komiisin gara mootummaa irratti dhiyeessitan yookiin paartii aangorra jiru irratti dhiyeessitanii gara isaaniitiinis waan isaan jedhanii gaafannee kan dhiyeessinu ta'a. Uummatatti daqiiqaa tokkotti wanta tokko dubbachuu barbaada. Tokkittiitti yeroon ammaa kun yeroo hamaadha. Yeroo rakkoodha. Yeroo itti wal barbaadanidha. Yeroo itti wal tumsanidha. Yeroo itti wal bira dhaabbatanidha. Kan yeroo kana waliin gargaarre yoom wal gargaaruu dandeenya? Kan yeroo kana waliin liqeessine yoom walii liqeessuu dandeenya? Kan yeroo kana walii ergisuu hin dandeenye yoom walii ergisuu dandeenya? Yeroo kana kan garaa walii laafne yoom garaa walii laafuu dandeenya? Kanaatiif isa rakkate gargaara. Warri waa qabdan mana keessa turaa yeroo jennu waan nyaatee turu qabaachuu turre jiran. Kanaatiif obboleessi isaa inni isarra xinnoo fooyyee qabu isa hin qabne gargaare lubbuu isa sanaa akka dandamachiisuu fi wal gargaaruu walitti birmachuu yeroo kana garaa walii laafuun barbaachisaadha. Otoo lubbuudhaan jirru wal haa gargaarru waan qabnu haa qusannu waan qabnu immoo bitannee mana keessa haa kaa'annu torban 2-3 kan nu oolchu mana keessan keessaa hin dhabinaa ittiin jechuun barbaada saba keenyaan. Hedduu galatoomii Baqqalaa Garbaa egaa kabajamtoota daawwattoota keenyatiif dhaggeeffattoota keenya qophii har'aaf qopheessinee kanumaan raawwatna ammaatti kan si wajjin ture anda jenee guutamaa gara teeknikaattiin immoo iddoo isaa qajeelatii nagaan nu tura. Galatooma. Silaa arga wal qabuun.